isin ummanni arusii kun maaliif jaartiin teessa yoo ilmoo isin argattee dhiistanii biraa deemtanii shukriina noo maal irra gahe sobaan wallahi jettanii kakkattanii assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh jira jirtu hordoftoota keenya akkam jirtan baga jiraattan har'a hoo maal qabattee nu dhufte jechuun keessan oola mugaa hordoftoota keenya gaa arragaa wanni qabadhee isin dhufee akkuma beeksarratti argitan kana gaa yaada keessaniin qabadhee isin dhufee hanga xumura sagantaa kootiin na walii turaa isin jedhatti gamanumaan gara sagantaa waan qabadhee dhufeetti isin dabraati waa'ee shukriina hoo maal irra jirtaa maal gootee maaliif dhiistanii keessanillee naa barreessitaniillee na gaafachaa jirtanii dhugaatti akkanatti nuuf cinqamtanii nuuf yaaddanii akkana nu gaggaafachuun keessan dhugaatti ammallee guddaa galatoomaa isin jedha hordoftoota keenya gama kootiin shukriina barbaadee argachuu hin dandeenye waan ta'eef waa'ee shukriina isin maan isinitti ibsitu isinoo maal taate hin dibamte moo maal irra rakkatte moo maal taate jettanii na gaafachaa jirtan waan ta'eef maashaallah nagaa qabdii hin rakkannillee hin dhibamnillee homa takka illee hin taane maashaallah nagaa qabdii daa'imnishillee guddatteerti maashaallah baabaa jechuu eegalteerti waa'ee shukriina fi imaanii asumatti dhaabaa yaada hafe immoo isiin qabattee isinii haa dhuftu ammas gara qabxii lammaffatti yommuu dabru torbee darbe kana piraankii hajjirratti dalageessan argitanii jechuudha yaada hedduun keessan yaada wal fakkaatu barreessitan waan ta'e wallaahi jettee maaliif kakattaa naan jettanii nagaafattanii turtan gaa dalagaa tokko dalaynu gaa ana qofa osoo hin taane yuutuubaroonni hundinuu yookaan addunyaan kun hundinuu yoo waa dalayneetiin jennu gaa wallaahi jechuu afaan nu baree jira waan ta'eef ammas immootu yeroo waa dalaynu wallaahi kanatti ni fayyadan baay'inaanii namni piraankii yoo walirra dabnu piraankiin kun piraankii jechuun ammootu waan nama rifachiisu waan ta'eef namni sun yoo waan namni sun ofirraa hin qabne waan namni sun ofirraa quba hin qabne irratti dalayda waan ta'eef jettaan waan ta'eef piraankii kanarratti immootu gaa dirqama immoo isa kana dirqama fakkeessuu qabda waan ta'eef haasa'u dirqama akka inni rifatu yookaan akka inni amanu fakkeessuu qabda waan ta'eef yeroo takka wallaahi jennee kakannaa kanaafuu gaa kun immoo dogoggora keenya waan ta'eef dogoggora keenya badii keenya ni kaafannaa adeemsa keessa gaa yoo hojii dalaynu haala dogoggora kana ni sirreeffanna yoo dalaynu keessatti kijiba irratti kakachuun haraama kijiba irratti kakachuu waan hin taaneef jecha sirreeffachuuf ni yaallaa isin jedhati gaa qabxiin sadaffaa wanni qabadhee isin dhufe gaa yaada keessanii hordoftoota keenya yaadni keenya hoo maal jedhu akkana jedha kunooti gaa qabxiin sadaffaan kunooti argitaniirtu gaa'ee kunoo ammas akkana akkasii hordoftoota keenya kuni jechuun maali waraqaan agarsiifte kun yoo naan jettan ta'e mootu waraqaan kun yaada keessan waan ta'eef kanaaf gaa yaadni keessan nu jajjabeessaa yaadni keessan nu cimsaa akka gallee mana hin teenye nu godha hordoftoota keenya kanaaf gaa yaadni keessan jechuun dhugaatti barumsa guddaadha isin hordoftoota keenya mana barumsaati nu cimsitu nu jabeessitu waan dogoggorraa nu deebistu waan nuti wallaalle nu barsiistu yoo nuti kararraa dabne kararratti nu deebistan kanaaf gaa yaadni keessan ammallee itti hafuuf nu barreessa nu cimsaa like share subscribe gochuun illee immoo nu guddisaa oromoota hedduu biraan gaa warra nuun arginillee akka nu argu godha kuni dhaamsa keenya hayyeegaa gamaa yaada keessanitti waan dabru ammootuun qophaa'ee gaa tokko lama sadii bum yeroo haasoftu maaliif aartaa yookaan immoo nama aaru fakkaata maaliif akkanatti fuula guurtaa jettanii warri na gaafatan jirta hordoftoota keenya galatooma yaada kanallee naa kennu keessan yaa rabbitti ani hin aaru yoo waan fedhanillee jedhe osoo namni waan fedhanillee na jedhe nama aaru miti yoo ni naasa'u aaraa miti xabiyaa kiyya waan rabbi naa kenne waan ta'eef xabiyaa kiyya aaranii miti kan hin naasa'u dhugaatti xabiyaa kiyya waan ta'eef sobaa fi dhugallee bifuma tokkoon ibsa maaliif yoon piraankii dalagufaa yoon komeedii dalagufaa ni dhuguman fakkeessaa waan ta'eef aaraa miti kun xabiyaa kiyyaa hordoftoota keenya xabiyaa kiyya immoo xabiyaa rabbi naa kenne waan ta'eef yoon haasa'u siireessi fakkaadhaa yookaan nama aaru fakkaadhaa kun xabiyaa kiyya wanni xabiyaa yookaan immoo amala kiyya waan ta'eef homaa ofirraa gurguruus hin danda'u jijjiiruus hin danda'u haasawni kiyya akkanuma haasawni kiyya akkana waan ta'eef lolaa miti yeroo fedhillee uma haasawuyyuu akkanuma haasawni kiyya dhugalleen somnillee anuma biratti akkuma tokkotti naasa
Tabi'a kiyya waan ta'eef jijjiiruu hin danda'u kun akkanaati yaalli kiyya akkasii kanaafuu gaa kuni kana haasawa kiyyatu akkanaa tabi'a kiyyatu kana isiniin jedha hordoftoota keenya. Isin ummanni arusii kuni maaliif jaartiin teessa yoo ilmoo isin argattee dhiistanii biraa deemtanii yookaan immoo gattanii biraa deemtanii jettanii namni naa barreessitan jirtu. Arusii qofa osoo hin taane hedduun keenya bakka hunda ni jira namni nam tokko Arsiis ta'ee Harargees ta'ee Wallagga Jimmaa gosa hunda keessaa namni bal'isee hin yaadne ni jira waan ta'eef arsii qofa miti ka jaartii gatee biraa deemuu isiniin jedha hordoftoota keenya. Kanaafuu gaa kuni gaafiin keessan kanaati. Nam tokko maal naan jedhe ati gowwaadha. Ati immoo bileessi kiyya dhugaatti foogiraasii ati mataa kiyya gubbaa natti tolte dhugaatti natti tolte akka ajaa'iba natti tolte maashaallah natti tolte dhugaatti sin jaalladhaa sin kabaja waan ani jechuun kootu akkaan ani gowwummarraa deemu maaliif edaan gowwaadha jedhellee waan hubadhuuf jecha abbaa ganaa barreessitee obboleessa kee yaa rakkoo namni qabu namatti himuun gaariidha. Akkasii gaa obboleessa kiyya qaalii seentee waan yaadama woomaan dalage kanaa seentee laalteetu gowwaanaan jechuu keetitiif baay'ee galatoomi akkanaan gowwummarraa deebi'uu nagoote. Video itti aanu irratti yoo rabbi jedhee gowwummaa kiyya nin fooyyessa inshaallah. Video itti aanu irratti sin kofalchiisa jedheetiin abdadha inshaallah. Diraama irratti illee haa ta'u, prank irratti illee haa ta'u, haasaa irratti illee haa ta'u. Video itti aanu irratti immoo sin kofalchiisa inshaallah galatoomii sin jedha. Ilma namaa keessatti amalli garaagaraa jira waan ta'eef gaa nam tokko qaxabiyaan akkanumatti nama hin feenetu jira tokko immoo kama akkanumatti si argetu si jaalatu jira waan ta'eef kuni tabi'a nama garaagaraati eenyumarraa uni jira wanda akkana kuni kana arrabsiisan deebisuu kooti fi miti isa dhugaatti nama kana arrabsillee kana faarsillee hundi isaaniitu ija tokkoon ilaala. Jabaadhu haaluma kana itti fi rabbi si haa gargaaru jedhanii warra na eebbisanii jira. Galatooma ulfaadhaa wayyama yaadni keessan nu cimsaa nu jabeessaa nu barsiisaa wallaalarraa nu deebisaa dogoggorarraa nu deebisaa wallaalarraa irraa barannaa waan akkana bakka kanatti sirreessi jettanii waan yaadni nama kennitan yaada kana namootu nuti ni barbaanna nu barreessa nuti waan dalaynu keessatti waan isin gammachiisu waan isin barsiisu waan isin kofalchiisu fa'aa tapha adda addaa waa hunda kana hunda isinii dhiyeessina jenneeti abdannaa yoo isin hamileen keessan nu bira jiraate jechuudha. Kanaafuu hordoftoota keenya gaa dubbillee isinitti dheeressee dubbii dheeressullee hin barbaadu. Inshaallah yoo rabbi jedha gaa viidiyoo biraatiin walitti dacha nagaa hanga viidiyoo biraatiin walitti deemnutti nagaan naa turaa isin jedha. Bye.